Ashama harka fulee akkam nagaa qabdu. Waa xiqqoon siif hima seenaa Jimmaan qabdu. Gaafii wahiin qaba naaf himuu dandeessaa? Maqaan kan kee eenyu biyyi kan kee eessa? Maqaan kiyya Qeerroo biyya Jimmaa keessa. Amma walii gallee gaafachuu dandeessa. Baay'eedhaan dibamee dafaa mirkaneessaa. Homaa rakkoon qabu naa gaafadhu haaya. Nama baay'een argee kan dibame fayyaa. Rakkoo maal qabaree Jimmaan dhaqee fayyaa? Dawaa sonan dhabe baay'ee isaana dhibe. Guyyaa tokkotti fayyaa seqqeenaan laga gibee. Shamarran bareeduuf kireemii dibatu. Nama baay'een argee biyya isaa gaafannaan Jimmaa maaf himatu? Ashamaa harka fuunee Oromoon koo martuu. Waan Jimmaan koo qabdu amma argaa jirtu. Asheetni hundinuu si keessatti margaa. Namni qalbii qabu ijaan ilaalee argaa. Waan baay'ee argita seenaan laga gibee. Hundumaa ni qabna eemee maaltu dhibee? Jabaasoo ni qabna nuuf haa jabeeffamu. Seenaa Jimmaan qabdus nuuf haa barreeffamu. Baay'ee garaa laafna hundumaa simannee. Kana qabna jennee takkaa yoom himanne. Miskiina meeqatu dhufee gibee gamaa. Hammamitti horee bu'aa dhufee taraa namaa. Jimmaa abbaa Jifaar uumamaan badhaate. Maaliif afaan banti arcaatuun arcaate? Namni isaas arjaadha yoo kennu sassatu. Kana jedhee hin dubbatu. Gibeen gama dhaabadhee asiifatti ilaalee. Arjummaaf jaalala abbootiirraa dhaalee. Jimmaa biyya gootaaf Jimmaa biyya hayyuu. Namni Jimmaan tuqe yoomiyyuu hin fayyuu. Gibeen gama ceenee waa xiqqoo sirbina. Waa hunda keessaa immoo inaaffaa jibbina. Iccitii koon himaamee tole naan jedhaa. Rakkoo tokkon qabu tole siifan jedhaa. Anuu Jimmaan miti sobeen Jimma jedhaa. Maaliif sobda garuu baay'ee nama dhibaa. Biyyuma Jimmaatu dammaa isoo giddaa. Amma dadhabeera ka'ee xiqqoo rafuu. Jimmaan dhaqu malee gonkumaa hin hafu. Kaleessis kaleessaa arribor hin ta'u. Namni Jimmaan tuqe yoomuu naman ta'u. Baay'ee galatoomii nagaan bulicha'u. Maqaa koo yoo feetes ansi jimoosha'u. Garuu hawwii kooti yoomiyyuu tokko tahuun. Hedduun si jaalladha hati keessa kooti. Kan maqaa koon beenne kaalessanyii mootii.